بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العاشر: السكون. الدرس العاشر، barumsi 10ffaa، السكون، sukuuna dubbisuu barachuu. Sukuuna jechuun alaamaan isaa, mallattoon isaa kunuutii jechuu ture. Hamzaa fatxaa baa sukuun abe, hamzaa kasraa baa sukuun ibe, abe, ibe. Hamzaa dammaa baa sukuun ube, abe, ibe, ube jennaan. Baan kun amma harfii qalqalaati, qubee qalqalaa. Jiimilleen akkasuma, daalilleen, raallee gad dogoggoreetuma qalama ittiin barreessee ka addaa godhe malee, qubee qal'attuu fi furdatu keessa jira malee qalqalaa keessa hin jiru inni. Akkasumas xoo'ii fi qaaftu asirraa irruudha. Asamma qubee afurii jira: baa fi jiim, daal, xoo. Qaaf qofaatu irraa hafe. Qubee qaaf jecha quxubu jadiin jedhu keessatti walitti qabamanii qubeeleen qalqalaa shanan jechuudha. Tole, baarakallaahu fiikum. الدرس الحادي عشر: تدريبات على السكون. الدرس الحادي عشر: تدريبات على السكون. الدرس الحادي عشر، barumsi 11ffaa، تدريبات على السكون، leenjiiwwan sukuuna irratti tahe leenji'uu. Leenjiiwwan sukuuna irratti tahe leenji'uu. Tole, sukuunni tokko haa ta'u malee, amma sukuunni tokko haa ta'u malee, qubeen isaan irratti dhufan qubee garaa garaadhaati. Kanaaf sukuuna kana qubee garaa garaa irratti dandayuu dandayanii dubbisuu danda'uu jechuudha. Kanaaf leenjiiwwan sukuuna irratti tahan leenji'uu jennaan. Tole, awoonta jennee dubbisna. Hamzaa fatxaa nuun sukuun an, taa fatxaa ta, awoonta, awoont. Hamzaa kasraa haa sukuun in, daal kasraa di, ihdi, ihde. Bacdu, bacde jenneeti akka afaqqadaa fi akkasuma gartanii akka dhaabaa yookaan waqfiidhaatitti bareechineeti. Ammallee waa'ee sukuunaa darsii 11ffaa kana keessatti leenjinaa jechuudha, insha Allah. الدرس الثاني عشر: الشدة. الدرس الثاني عشر، barumsi 12ffaa، الشدة، shaddaa dubbisuu barachuu. Shaddaa jechuun qubee jabeessuu, bakka itti qubee jabeeffamu jabeessanii dubbisuu barachuu jechuudha. Alaamaan shaddaa kunoo kana. Kun taanaan bakka qubee lamaa dachaatti ilaalamee dubbifama, jabeeffamee jechuudha. Bootaa irraa bahuu qaba qubeeleen hundi. Qubeelee hunda yoo shaddaan itti dhufe bakka san jabeessanii akka waan dachaa jechaa yookaan dachaa qubee sanaatitti jabeessanii dubbisuu jechuudha. Hin laaffisan bakka mallattoon kun jiru jechuudha hundattuu. Amma fakkeenyaaf Hamzaa fatxaa baa shaddaa ab, baa fatxaa baa, abba. Hamzaa fatxaa baa shaddaa ab, baa kasraa bi, abbi, abba, abbi. Hamzaa fatxaa baa shaddaa ab, baa dammaa bu, abbu, abba, abbi, abbu jennaan. Qubee itti dhufu hunda akkasi jabeessineeni dubbisnaa jechuudha. Baarakallaahu fiikum. الدرس الثالث عشر تدريبات على الشدة. Barumsi 13ffaa leenjiiwwan shaddaa irratti ta'an leenji'uu. Leenjiiwwan shaddaa irratti ta'an leenji'uu. Baa dammaa raa shaddaa bur, raa kasraa rii, burri, zaa fatxaa zaa, burriza, burriz, xussila, xussil. حا ضمة صاد شدة حس، صاد كسرة سي، حسي، لام فتحة لا، حسل، حسل. الدرس الرابع عشر تدريبات على الشدة والسكون. الدرس الرابع عشر barumsi 14ffaa تدريبات leenjiiwwan على الشدة والسكون shaddaa fi sukuuna irratti ta'an leenji'uu. Leenjiiwwan shaddaa fi sukuuna irratti ta'an leenji'uu. Miim fatxaa raa shaddaa maru, raa dammaa waaw sukuun ruu, maruu. Raa fatxaa baa shaddaa rab, baa kasraa yaa sukuun bii, rabbii. Miim dammaa daal shaddaa mud, daal fatxaa taa sukuun dat, muddat. Amma raa shaddaadha, waawiin sukuuna. Shaddaa fi sukuuna akkamitti waliif finnee dubbisuu dandeenya? Miim fatxaa harakaa fi shaddaa waliin dubbisnaa. Harakaa shaddaarra jiru waaw sukuunaa waliin dubbisnaa. Shaddaa fi sukuuna waliin dubbisuu dandeenye irra leenjinee jechuu. Raa kana, raa kana harakaan isaa fatxaadha. Baa shaddaa kana waliin dubbisna. Raa fatxaa baa shaddaa rab jenne. Tole, harakaa shaddaa kana immoo yaa sukuuna kanaa waliin dubbisna. Baa kasraa yaa sukuun bii, rabbii jenne. Kunis akkasuma hagaa qubeeleen kanneen hafanillee haga dhumaatitti akkasuma deemanii shaddaa fi sukuuna waliin leenji'uu jechuun akkuma qajeelfama mata duree kanaan deemee dhumaa dubbifamni armaa gaditti argamu kun hundi jechuudha. Kanaaf inshaallah kana fakkaata. الدروس الخامس عشر barumsi 15ffaa تدريبات leenjiiwwan على الشدتين shaddaa lama irratti ta'an في كلمة kalimaa takka keessatti leenji'u. تدريبات leenjiiwwan على الشدتين shaddaa lama irratti ta'an في كلمة kalimaa takka keessatti leenji'u. Shaddaan bootaan qubeen jabeeffamu lama, kalimaan immoo tokko jechuun jecha takka keessatti shaddaa lama dubbisuu jechuudha. Fakkeenyaaf yazzakkaa yoo jette Jechi tokko yoo kalimaan kun tokko garuu immoo shaddaa meeqatu keessa jira kalimaa takkaan kana keessa. Qubeen jabeeffamu qubee lama. Zaa fi kaaf. Yoo afaqqannu yaa fatxaa zaa shaddaa yaz. Zaa fatxaa kaaf shaddaa zak. Yazzak. Kaaf fatxaa alif sagiraa kaa. Yazzakkaa. Yaa fatxaa daal shaddaa yadh. Daal fatxaa kaaf shaddaa dhak. Yadhak. Kaaf fatxaa kaa. Yadhakka. Raa dammaaru. Yadhakkaru. Yadhakkaru. Jenneeti dubbisnaa jechuudha. Baarakallahu fiikum. الدرس السادس عشر تدريبات على الشدة والسكون مع المد. الدرس السادس عشر تدريبات على الشدة والسكون مع المد. تدريبات. الدرس السادس عشر برمسي كرة جافة. تدريبات لينجوان على الشدة والسكون شدة في سكون الرتتهن مع المد مد وجن لينجو لينجي وسديتي شدة في سكونة في مدي يتشورا. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام فتحتين لن ضالا ضالا. دال فتحة ألف مد با شدة داب با فتحة با دابا تا كسرتين تن دابة دابا. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم فتحة جا حاجة كاف فتحة كا حاجك حاجك. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم ضمة واو سكون جو حاجو. كاف فتحة كا حاجوك حاجوك. الدرس الأخير تدريبات على ما سبق. الدرس الأخير تدريبات على ما سبق. الدرس الأخير برمسي دوما تدريبات لينجوان على ما سبق barumsa dabre irratti tahe leenji'uu. Barnoota hundumaahu mataa mataa irraa darsii dhumaa kana keessatti leenjiin isaadha dhufa jechuudha. Maashaallah. Jiim fathaa jaa zaa fathaa alif madde zaa jazaa همزة فتحتين أن جزاء جزاء. همزة فتحة لام سكون ال ميم فتحة ما الما Laam fathaa alif maddi laa. Almalaa. Hamzaa kasraa i. Almalaa'i. Kaaf fathaa ka. Almalaa'ika. Taa dammaatu. Almalaa'ikatu. Almalaa'ika. Jennaani. Inshaallah kana fakkaata.